Warqii ati teenyuti? Ta Ibrooti. Ta Ibroo eenyu? Ibroo Yusuf. Ibroo Yusufi? Haa bakka baga sagantaa teenya taarraan tana asirratti sagantaa hibboo irratti nuuf argamte. Sagantaa hibboo ati naaf dhiyeessitu irratti hibboo siin gaafadha naaf ni deebistaayii jettee dhiyoon tana gaafii na gaafatte. Saniif anilleen sii deebisuudhaaf qophaa'eetiin jira. Hibboo ati na gaafattu guutuu tafeete amma sagantaa irra hibboodha waan taateef sagantaa hibboo waan ati na gaafattu an takka takkatti illaa bashaq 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 godhee sii deebisa. Hibbo. Hibbakka. Hibbakka xiyyaafii tara biraan tamaan shaate. Hayyee. Shaniin baatee 50n deebitu. Shaniin baateeti. 50n deebitu. Shaniin baatee 50n deebiti. Hin deebitu. Shaniin baateeti. 50n deebitu. 50n deebitu. Akkana jechuudha. Shaniin baatee 50n hin deebitu jechuudha. Maallaqaan soo jira bar. Shaniin baateeti 50n hin deebitu. Way ajaa'iba. Wanni kanaan jirtu boo hin dhageenye waan akkana hin dhageenye tan. Haa shaniin baatee 50n deebiti. Maallaqa qara 50. Hin deebitu. Ittiin deebitu? Maal isin dhiiroo maallaqa qara 50. Qara 50 mana baankiitti hoggaa fuute hin deebistu jechuudha. Sanii miti. Sanii miti. Tami duuba. Naa deebise kaasi gaafadhe. Siifin deebise naan hin jenne reefan tane. Allah. Yaa boo an aboo waan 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 akka waan tanaa na dhibe numaa hun agarreen siin jee bar. Shaniin baatee 50n deebiti. Maali hibboon akka nama dhibdu? Dhiiroo maali shaniin baatee 50n deebiti? Hin deebitu hin jeen. Hin deebitu hin jenne. Shaniin baatee 50n hin deebitu. Harka namaati? Quba namaa? Hin harkan. Hin harkanne? Dhiiroo wayi arra baasumaan na qabate. Aboo dhiiroon hin beeku bakka an tana. Tana hin beeku an. Tana naa deebisi bakka biyyaan sii kannaa waan. Haa naa kanne. Biyyaan sii kannaa? Biyya tamiin sii kanna biyya tamiin sii kanna makka sii kanne. Haa makka ya fudhadhe. Hayyee. Wanni ati naa wallaaltu aannan. Aanan aanani duuba aanan akkamitti shaniin ba'a? Haa shaniin beekaa 50ni wayi deebisa. Shaniin akkamitti ba'a? Shaniin ni elman kaa. Maali shanan harka jechuudha? Shaniin hogguu boo harka gaa? Ahaa. Quba shaniin ba'a. 50ni abbaan fedhe 50 osoo tulguuraa olte hin deebisu jechuudha. Wayi wandi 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 warqii. Hayi saniinumaa gaafii akkam na gaafatte irra. Alla tun taniinumaa baradhee osirra. Hayyee mee ta biraa. Amma tun gaafii bareedduudha. Hibboo bareedduudha. Haya malee ta biraatiin siima. Ta biraan na gaafadhu. Lama leenca. Lama leenca. Tokko reebka. Sareen dubaa wajji. Wayyaa. Lama leenca. Tokko reebka. Sareen duubaa wajji. Kanan beeku leenca gaara keessa yaabsani kaa. Hin harkan. Saree moo saree ollaa mana keenyaa gadii san. Akkam saree mana keenyaa gadii takkaa jira bar. Hin harkan. Wayyaa reebki maal dhiiroo? Nama nama du'e hawaasa irratti hin deemani. Sanii miti. Wayyaa Allah har'a dubbiin tanoo biraan na qabate maali dhiiroo? Maali lama leenca. Leencaan hin beekaa TV fi waan adda addaa keessatti yoon harkuu baadhellee TV fi kana kana keessatti harkaatiin oolan. Kaaka wal nyaatu sani. Sanii migaa? Sanii miti. Nin beekaa bar sanuma kaa. Hin harkanne? Yaa sattaar nu sattari. Dhiiroo maali yaa'u? Maali wanni kana nama dhiba? Hunda siifin deebisa naan jettee miree dafii naa deebisa. Banni hin deebisa? Anni hin deebisa. Turte haa ni turte. Hin tureessa? Haa. Nin ture? Af amman turu. Hin turu hin turu. Nama? Namaa dafi daqiiqaa 2 keessa naan. Daqiiqaa 2? Allah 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 baay'ee dhiiroo isin maali? Waraabessaa fi leencaa fi. Hin harkan. Saree fi saree dhaltuu. Hin harkan. Sanii miti? Bakka wallaali ani beeku naa deebisi. Bakka si deebisu? Kaaf jenaa kan. Maal maal? Jenaa kan. Biyyaan sii kanna? Allah. Biyya tamiin sii kanna biyya tamiin sii kanna. Madiinaa sii kanne. Reefu makkaami? Amma Madiinaa irra sii dee. Haa Madiinaa ya fudhadhe. Hayyee. Wanni naa walaaltu haraashii. Haraashii akkam? Haraashii. Hayi duba haraashii Haraashii hin qotanne. Ni qotanii dullee reefki kaa wannidha. Maal? Qambaraa fi moofara. Ahaa duba sareenoo? Sareen ta duuba dullaa fi nama. Hayi waan ati xiqqoon tun beektuudhaan an guddoo alarri hayi akkamitti wallaala? Waan ati xiqqishoon tun beektu moo? Wayi har'a ajaa'iba rabbiiti. Waan ati xiqqishoon tun akkana beektu na wallaala. Seedaa waa beekumsi waa xiqqeenya keessa hin jiru. Leenci 2 Ahaa, warra haraashii lamaan qotu san. Haraashii lamaan. Ammas hin galle. Reefki immoo moofaraa fi qambaraa. Sareen duubaa waccu jettu namaa fi dullaa. Wayi wandi akkana gaa warqi haa ammas haa takka illee deebisu sa. Nin deebisa amma tana fa'a tana booda na gaafadhu yoo na deebisin. Yoo tana yoo siin deebisin na gaafadhu. Haadha keessaa baatee haadha dhiitti. Haadha keessaa baatee haadha dhiitti. Sun tarabbii abaare. Haadha deebisa abaaramsaa keessa. Waan abaaramtuu tura haadha dhiita malee abaaramtuu san abaaramtuudha malee akkamitti haadha keessaa gabbaanii haadhuma dhiitan. Namaa miti bar hibboodha tuni. Hibboodha? Yaa Rabbi hiyya nama jallataa jallaa jechuun santuu haadha dhaa booda dhakaan. Hin dhawu na deebisa kaatisan. Hunda siif hin deebisa naan jenne malee. Wayyaa. Reefullee siif hin deebisa naan jettee wayi deebiftee duwwana. Nin deebisa nin deebisa bar waan tanaatu maaluma dhiiroo wanni tun. Ati ni faraddaa waan aan deebifne tana. Lamaa si gaafadhee ami naan deebifne haa. Akkami siin deebisin takka illee deebisne isa? Deebifne. Haa ta sadaffaa naa deebisne. Sadaffaa tana amman hin deebisaaf. Dhiiroo maal jette isa lamalee maal jette? Haadha keessaa baatee haadha dhiittiin jedhe. Ija waan akkanaa takkaan dhageenye. Maal wanni haadha dhiita? Waan haadha dhiitaa sun numaa hunda dhageenye haa nama baxaraanaatu haadha dhiita waan waree mee bittii yaada. Haadha keessaa baatee haadha dhiitti. Qawwee. Qawwee miti. Qawwee. Oguu akkana baastu san haadha keessaa fuu jettee kutti ka. Sanii miti. Sanii miti. Maali duuba? Aboo aboo antara ammallee sadaffaa tanaas hin beeku an biyyumaan sii kanna. Haa biyyuma naa kan. Naaf deebista gaa. Siif hin deebisa. Waan tana beekuun oolu yaa boon. Haa maali? Beekuun oolu. Ishi oduu woon beeku. Narkaa wadde beekuun waan xiqqoo tana bargaa yaa. Xiqqoon jini naa deebisi hamma. Haaya an biyyumaan sii kanna hin Haa danda'u. biyya naa kan. An biyyumaan sii kanna. Finfinnee Oromoo sii kanne. Finfinnee fudhadhe. Finfinnee fudhattee? Fudhadhe. Haa. Wanni itti naa walaalte kabriita. Ay! Wa'eedaa dhuguma baanta. Seedaa waan dhugaa asoo jirti. An bar wanni haadha keessaa bahee haadha dhiitu sun bar waan abaaramaa nama rabbiin abaare. Nama jallataa tokko haadha dhiita malee namni qaceelloon akkasii haadha hin dhiitu yeetiin bar nama bira deddeemu jira malee edaa kibriita keessaa gabbaasaniiti qab godhanii ilmu waan xiqqoo san keessaa gabbaasanii akkana godhanii ibiddarraa qabsiisan. Wayi alla boon arra baqaan. Oodhi awoo akka malee hin tattee. Haya ammallee sin gaafadha. Na gaafatta? Haati ni ilaalti ilmoon ni nyaatti. Haati? Ilaalti. Haati ni ilaalti? Ilmoon? Ilmoon maal taati? Ilmoon ta'e ni nyaatti. Haati ilaalteeti? Maali dhiiroo? Haati ni ilaalti ilmoon ni nyaatti. Nama guddaa fi haadha ijoollee nyaachiftu. Haadha ijoollee nyaachiftu. Malee hayi akkami wanni akkasii? Aboo mi'a bittii yaada. Dafi naa deebisee amma tana. Dafi naa deebisi. Dafeetiin si deebisa? Bar daddafeetumaan si deebisu jira. Sa warqi hin jarjariin kaa. Ni turteer. Nin ture? Yoom hin ture hin turre? Amma turtee haa. Wayyaa Rabbi. Hin turre moo? Alla tanafaa takka si tanafaa xiqqeetti sin deebisa. Anaan deebistu? Sin Naan deebisin? Amma naan deebisa. Isumaan naa deebisa. Anumaan si deebisa. Haa deebi. Anumaan si deebisa. Ilmoon ni nyaatti haati ni ilaalti. Haati ilaalti ilmoon ni nyaatti. Paastaa nama paastaa nyaatu. Ruuza. Makaroonii. Hin harkan. Mixaatis. Hin harkan. Shuumoo. Hin harkan. Wayyaa Rabbi. Ashiita. Hin harkan. Nama ashiita nyaatu. Hin harkan. Wayyaa. Duuba maaltu jira mee? Maaltu jira mee? Asii achi maaltu jira? Wayi. Maali dhiiroo? Yaa warqii teenya. Dadhabeetiin jiran tanaas. Tanaas dadhabeetiin jira naa deebisi. Asiin deebisu. Naa deebisi. Deebisuu deebi naa deebisati amma. Hundanumaa si deebisu jira arati. Duuba akkamiin ta'a wallaalee. Hayi wallaaltu. Siifin deebise naan jenne. Siifin deebise naan jenne. Wallaalee duuba akkamiin ta'a? Hayi deebi naa deebisi gaamma. Naa deebisi gaa yaa warqii teenya. Asiin deebisu hin jeera. Naa deebisi. Hin deebisu tummaan naa deebisi malee. Naa deebisi an tana wallaaleetiin jira. Tana wallaaleetiin jira dhugaa rabbii an. Afuraffaadhaa migaa. Afuraffaa. Takkitti sin deebisu gaamma. Takkitti sin deebisu. Yaawwa tana beekaatuma naa deebisi be. Beekaati hin deebisu hin deebisu. Tana boodaa fa'a. Na agarta. Yoon allaal dhukkee irraa kaasee deebisuu baadha. Tana booda. Kan dhukkeetti kaasii naa deebisi. Tana dadhabee gaa duubaan maaliin godha? Dadhabeetin jira. Hayi. Tana dadhaa naa deebisi isiin maali? Dura naa deebisi kaati. Dadhabee gaa an biyyaan sii kanna an Biyya naan kanneen. Biyya naan kanneen. Laa Makka sii Biyya kanne. quufe. Yaman sii kanne Suudii hunda ayyaa Finfinnee hunda sii kanneemi. Ammallee ittumaan Biyya quufe naa deebisi amma. Bakka gaa amma an dadhabeetin jira tana beekani. Yoo sumarraa na barsiifte malee bakka na barsiisa harka kanneetin jira waa hunda hin beeku bakka. Naa deebisi gaa ka waa hunda beeku rabbi bichaadha. An duraan waa hunda hin beekan seesee namni waa hunda hin beeku rabbi malee. Naa deebisi gaa kun amma. Hayyaa biyya naa kana. Biyyaan sii kanna. Naa deebista gaa. Siif Afuraffallee Adaamaa Oromiyaa keessa Adaamaa fudhadhu. Adaamaa fudhadhe wanti naa wallaalte qawwee. Hayi qawweedha. Akkamiin laalti duuba ati? Qawwee moo? Qawwee akka ittiin dhaani? Hayi duuba san Akkamiin keessaa dhaamee waan akkamii jirtu. dhaaban? Akkamiin dhaamee? Hayi akka dhaanka. Akkana dhaani? Haa qabanii akka dhaanii ni mireessanii. Ni dhoyti miree nama san ni du'a kaa. Ni du'a? Haa. Isin duuba maal haati tame haati qawweedha. Ilmoon firii keessaa baatu sani? Haati deem ilmoon san deemtee waa dhooytee nyaatti. Ajjeebdi. Wayi tunillee baasuma. Wayi isa wooma xiqqishoo tanaa wallaale. Waan xiqqishoo tana. Boo maaluma isa waan xiqqishoo tana silaa. Xiqqishoo miti kaa. Guddinaan Haa ta biraa na gaafadhu bakka tana bira. Tana bira fixadhe kaa. Fixattee? Firii afuriin si gaafadhee miree afran naan deebina kaa. Bakka taffee na gaafadhu bakka amma. Siin gaafadha. Waan rabbiin naa laaffiserraa siif hin deebisa ammoo taniin dadhabe naaf himta. Haya. Haa maa na gaafadhu amma. Laal tokko dhagaa nyaat tokko dhadhaa. Maali dhiiroo wanni kanaa duuba? Laal tokko dhadhaa akka dhagaa nyaat tokko dhadhaa. Sun dhadhaadha. Dhadhaa nyaatani haa. Lakki sun dhadhaa nyaatani dhadhaa dhadhumaa fi dhaguma. Dhadhaa fi dhagaa. Dhagaa fi dhagaa miti. Dhagaa fi dhagaa. Maali duuba wanni kana? Maali isiin? Wayi ajaa'iba. Aboo an tanallee takkaan dhageenye. Tanaas takkaan dhageenye naa deebisa atummaan. Atummaan naa deebisa. Bar amma xiqqishuma taasisee miree itti mokkorii. Amma asii achi mokkoruu hin danda'u mataa nuuna oowwe. Har'a gaafinuu mataa na oowwifte. Asii achi itti mokkoruu hin danda'an. Naa himi atummaan dafi. Haya biyya naa kanne. Biyyaan sii kanna? Shanaffallee biyya naa kanni ta'a. Biyyaan sii kannee? Allah Allah waanuma du'aadha ammoo. Allah waa du'aa miti yaawa. Du'aadha. Numaan hin beekne bar rabbii. Shanaffaa hundi naan deebifne hin gartooti. Bakka siif hin deebise. Siif hin deebisame maal itti yaadu itti yaadu. Aan dadhabe naa deebisi hin beeku ani. Hin danda'u ani naa deebisi bakka mee shanaffallee naa deebisi gaafiya. Amma kana hogguu akka naa deebisu anillee baraa baraatiin deema barnoota guddaadha naafis. Haya biyya naa kanne. Biyyaan sii kanna? Dirree dhawaa sii kanne. Dirree dhawaati ija fudhadhe. Haa dirree dhawaa sii kanne. Wanti naa wallaalte. Killee. Ahaa killeedha? Wayi killee ahaa. Dhugaadha wallaahi hogguu laaltu dhagaa fakkaatti. Hogguu nyaattu immoo dhadhaadha. Wayi nuuma beree heddi killeen. Seedaa dhuguma. Wayya duuba wooma xiqqoo mana keessa jiru tanaa wallaaleen. Wooma xiqqoo mana keessa. Wallaalta kaa hono wallaaltee naannoo si deebisee miree. Haya ta biraa ni qabda an beekta hibboo tana hedduu ni isin beeku ta biraa yoo qabaatte mee. Ta biraa. Ni qabda ta biraa? Haa na. Jaaffaa naan deebiftu? Siif hin deebise jaaffaa. Naan deebiftaa Warra miree? binaa laaffise siif hin deebise. Haya. Haa. Jaaffaan Hayyee. goojjoon tiyyi takka hulaa lama qabdi. Goojjoon tiyyi takka hulaa lama qabdi. Goojjoo namni ooyiruu keessa ijaarrate midhaan faa shimbirroo midhaan irraa eegu. Sanii Hulaa miti. lama maskootaa fi hulaa qabdu san. Sanii miti. Sirrallee nama jirti. Hundarraa nama jirti. Narra ni jirti amma? Ni jirti. Narra ni jirti? Miila? Mataadha? Gurra? Wayyaa. Ija? Duuba maali? Wani narra jiru tun maali duuba? Wayyaa. Huccuudha? Huccuu miti. Ilkee? Ilkee miti. Mallaa? Mataa? Morma? Harka? Harkaa miti. Daratii? Sanii miti. Mudhii? Sanii miti. Garaa? Dugda? Mana sanii keessa hin jirtu. Mana sanii keessa hin jirtu. Miila? Saniillee keessa hin jirtu. As? Wayyaa. Hin jirtu qaama nama. Ati ni kijibdaa. Hin kijibu. Boodara dhugaatii ta'u ta'e. Si kijibee waan. Boodara dhugaatii ta'u ta'e. Hin beeku an tana dhageenye gaa. Hin dhageenye. Waan dila kana akkasii lakkaa asirraa achi maaltu hafe? Jaafaadhaa mira barii booja guutuu si gaafadhe jechuudha. Baqa jamo. Yoon tan hayyaa wayi ajaa'iba. Maali duba wanni kana qaama namarra jirti jette dadhabe. Barbaadee dadhabe. Amma narrallee ni jirti. Hundarraa nama jirti kaayisii amma. Namni deemu guutuun. Hundi tokkichi kan Bineensi yoo ni qabnu qabaa? jiru. Bineensi moo ni qabee. Re'eenoo? Ni qabdi. Hoolaanoo? Ni qaba. Lukkuunoo? Hundi Lukkullee? addunyaan hundi Ni qaban? ni qabdi. Wayyaa. Sareenoo? Ni qabdi. Duuba waan bineensarra jiru kanaa wallaala. Maalis? Qeensa. Qeensaa miti. Qeensaa miti. Way kottee. Kottee miti. Hallaarra mashaqqaan dilin hedduun na qabatte. Tara takka illee hin deebisne duuba tamiin deebisame. Haa jaffaa naa deebisi amma jabe. Aan dadhabe aan tanallee dadhabe yaa warqii teenya. Hin dadhabne. Dadhabe. Amma tana afaan ma baratte. Wayyaa dadhabe gaa bakka waan qaama namarra jiru jette siila kaa'e guutuu dadhabe. Maali dhiiroo qaama namaa kanarraa wanni hafe. Numa jetti Darati, kaa. Numa harma. jetti. Sanillee miti. Morma. Borcee. Hayyaa duuba maali awwaan tana dadhabe biyyaan si kanna naa deebista bakka. Biyya duuba jaguutuu maaf kan ni ta'a? Jaguutuu. Biyya jaa guutuu ni fudhatta. Maaf Keessa gal fudhata? hunda fooqii keessa jirtu guutuu ni gurratta. Keessaa fudhatta biyya hunda si kanne. Haya. Amma suudii waan ta'e guutuu wali qaba si kanne suudii. Suudii. Suudii Koonuma taate immoo suudiin sana. bakka akkas taanaan fudhadhu Koonuma gaa. taate immoo. Suudii bara Suudii kaabaa bakka fudhadhe. kaabaa hundaa keessa jira bara. Hayyaa. Hayi suudii immoo alla suudii Haa naa deebisi. Tikkitu taa bareedduu naa kan ni ta'e waliin. Bakka taate suudii. Ni si taati kanne. bakka suudiin tiyyaa. Wanni ati naa wallaalte funyaan. Gojjoo lama. Ahaa. Wayii. Tanumaa wallaale. Tanuma wallaalte kaa kan Gojjoon xiyya takka ulaa lama qabdi jette sa. Uraa lama akkamitti reefu Uraa jenne lama dubbadhu. qabdi hin jenne. Jeeboo. Hin jenne. Hoggoon ija dubbadhu moo. Iyya dubbatteetuma kuttee kanaa fi kana fa'aa haasa'u hojjetta. Ahaa yaaboo yaaboo way ajaa'iba. Way. Tanumaa wallaale. Wallaalti gaafa nootis. Bakka anaatu sagantaa itti aanu hibboo adda addaan illee qopheeffadheetiin si dhufa. Naa deebisuu baattee Siif hin deebis. Akka ati laafaa kanan seenne. Naa deebista? Ati laaftaadha. Ati laafaadha. Laaftaadha? Laaftaadhuma laafa? Laafaadha lakkii. Laafaadha? Bakka sagantaa itti aanu irratti anaatu si waxxaru ta'a. Akka akka na waxxarte kana anaa si waxxaru ta'a. Naa gala. Hayyee daawwattoota keenya boonsaatii fi warri taatan hanga sagantaa hibboo biraatiin wal jechaa nu baay'ee baay'ee.